Oromoo kana kan namata meeqa itti hadhaawee arri itti baase hin beeytu siif hin galuun aan jedhan ani yoonii manyaati ilma Oromootii bar jedhan osoo dhiinni kiyya fuudhanu Oromoo oo rakkata baa dhiinni nu walii gallee okay boqonnaa biraati Yesuusi wangeela hotta amma sakana Filiphiyosuma kana gartee Filiphiyos kana keessatti Phaawulos waan addaa dubbate akkana jedha Filiphiyos lamar shanira ila anqa fudhata kana isin dubbisa akkana jedha yaada garaa isa Kiristoos Yesuus qaba ture sana qabaadha inni bifa waaqayyummaatiin bifa jechuun dhaggeeffadhu amma bifaan gartee abdii raggaasaa waaw abdiin kun bifaan harmeesaa fakkaata jedhe harmeen ta'e dubartii ati isii miti no hana bifa jechuun konkolaataa mana barumsaa jetti waan konkolaataa ta'u fakkaatu sibiila shiboo irraa dhoqqee irraa tolchine mana barumsaa siilii geessina konkolaataan tolcheen no itti gartee waan maqaa wali dhufee waan fakkii wayitiin waan ni godhe malee no waaqayyoon akka bifa isaa irra nama uumee jiran God created Adam on his image Ingiliffaa yoo beektan on his image waaqayyoon Aadamin akkuma bifa isaa Aadam fakkaatu tume injiinarri tokko yoo injiinar ta'e dizaayina isaa maletti dizaayina kana mana isaa maletti mana kana dizaayina isaa irratti uuma manni sana isa jechuu miti walii gallee yoo waaqayyoon kootta akka bifa keenyaan nama uumnaa jedhe okay Aadam waaqayyo abba fakkaatamoo Aadam Yesuus fakkaatamoo Aadam hafuura qulqulluu fakkaata malsii isinirraa eeggadha maqaa isaa okay akkana jedha inni bifa waaqayyummaatiin yes Obama yoo qobaata tan immoo barumsan taatu akka warra waldaa iyyataa jibdeenaa jedhi waan kana jechuun waan kan yoo akka jedhu kanan jedhi niki jibdeenaa jedhi ani wangeelaan ani hiikoo godhutti hin jiru Dhugaa Rabbii gaaffii sin gaafachuuf baay'ee sin eegaan ture dhiifamallee naa godha amma sa'aatiin almost bari'aa jira sin bukkeerree guyyaadha. Bakka gaafadhuuti dubbista akka gaafadhu jee kallattiin si deebisa. Baay'een sin eege baay'een sin kabaje waanuma gaaffii lamaan tokko qofa sin kaadden deeman nagaan bulaadhaan sin kabaje. Gaaffii tokkoffaani. Quraanni Samirraa buusaa quraana malee ragaan keessa maalidha Samirraa buusaa tokko lammaffaa inni immoo ragaan ta'u kan maal inni immoo akkamitti ragaa ta'a isa malee ragaasa qoyka waanuma gaaffii natti ta'edha amma gaanaan kanan amanuu danda'anii afaan mas deebisa kana jechuun ragaa isa maan biraa ragaa gartee Google irraa barbaadamu wangeelirraa barbaadamu qoy kanan gaafadha anyoon si gaafadhu yaa gaafii gaafattan waan irraa gaafattan beekaa qoricha koo an wangeela kee irraa si gaafadha malee quraan irraa sin gaafadhu gartee madammar irraa sin gaafadhu gaafuu juwaan irraa sin gaafadhu lakki amma ustaaz dhugaa rabbiiti miti amma dhugaa laa waanuma gaafii natti ta'edha naan amantaa kana ciguufis miti waa biraafis miti waanumti gaafii natti ta'e amma fakkeenyaaf Quraanni gartee rabbi irraa buufamu quraana waan inni alatti gartee quraanaan alatti ragaa qabdanii akkamitti ragaa ta'a ofisaayyoo samirraatii bu'ee jedhame akkamitti ragaa ta'a obsi gaafattee mi dhiyeessite obsi tokkoon gaafii tokkodha itti kana dura si deebi'eeti kaan itti deebistee gaafatta tole eebbifa wal faana gaafachuu wayyuu katabadde go ahead hayyee gaafadhu gaafii lammaffaa maali rabbi ummatuma saawudii kanaaf qofa uumaadha mooyyuu akkamitti quraanni filatee saawud arabiyaa irratti bu'uu danda'e oromiyaa irra maaf hin buune Itoophiyaa irra maaf hin buune Afrikaa biyya 54tu jira isaan kana filatee maaf hin buune Ameerikaa maaf hin buune inni kunillee gaaffii natti ta'e na gaaffii ishee kana lamaan na deebisa tole maayikii qabadhu eebbisa ustaaz okay bareedaadha gaafiin duraa waan inni jedhe yaani Quraanni gartee yaani samiirraa bu'u quraanaan alatti ragaan biraa hin jiraahi hin jira akka hadiisaatittis hin jira gartee ragaan gahan tokkoffaan quraana jecha rabbiiti waan dura dursu jecha rabbiiti itti aanee jecha nabiyyootaati gartee walii gallee achi booda gartee waan achiin booda kanuma namni achirraa kootii fudhatu rabbiin subhaanahu wa ta'ala eenyu quraana qaba ustaad innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu laafizuun ana qaba Ilma ragaan ta'u ilma ragaa ta'uu hin danda'u bae inni ragaa ta'uu hin danda'u ofisaayyuu samiirraa bu'e akkamitti ragaa ta'a ustaaz maaltu samiirraa bu'e
Samirraa goe jedhame miti Jibriili Ustaza, haratti si deebisa isa kana. Mee ustaada fudhadhaa. Lakkii harmatti deebisa. Obboleessa. Lak hamdi ifaman si wajjin naasoon ifama naa godhe bu'aan. Amara isuma haasaa qabu inni haasawate amantii takka qaba nama takkuma. Nuti wal keessa jirra ani Abu Muaz keessa Abu Muaz na keessa. Obboleessa tokkoffaa duraarratti gaafiin kee Qur'aanni kun Rabbi biraa bu'uu ragaan isin qabdan Qur'aanaan alatti jira jette. Exactly ni jira. Karaa kamiin? Karaa hedduudhaani ragaan isaa jira. Tokkoffaarratti karaa hadiisaatiin ni jira. Yoo barbaadde qubsaa si deebisuuf qophii. Al hadiisni yoo Qur'aana irratti hundaa akkamitti hadiisa immoo akka ragaatti akka dhiyeessita baabiyya. Lakkii akkasii miti. Ati kitaaba Karaa kana saayinsaawwan bira gahameera. Karaa saayinsaawwan bira gahameera. Karaa saayinsiifaa kana gaariidha beektaa. Karaa saayinsaawwan. bareedaadha. Okay, bareedaadha. Ati ani gaheen tiyya ani doktora ogeessa fayyaati ati gaheen tee maali? Waa'ee Qur'aanaa sofna qabbaa biyya. Exactly ni haasofna. Karaa barbaadeen karaa saayinsiitiin ati gaheen kee maali obboleessa koo? Saayinsiirraa maal barate? Waan ati Abu Muaz. barateen si faana haasawa. Abu Muaz amma hamdiin bakka waa biraa keessa galaa jira beektaa waa biraa keessa galaa jira hamdiin kun jaljalli beektaa. Ati gaheen kee maali jedhe gahee kee gaafa bare gahee keessaniinis hojii haasawa. Yoo ati nama ogeessa fayyaa takkaa doktora taate akka doktoraatti si wajjin haasawa. Akka hin deebine inni kun hin deebine. Waan doktorri beeku. Yoonii fi Ustaaz Abu Muaz. Ustaaz Abu Muaz waa biraa keessa haasaa jira beektaa inni kanuma jajallisa bakka hamdiin akkanuma dhugaa. Anaas na didde ani. Gaafii biraallee sin gaafata. Gaafii biraallee qaba beektaa. Ustaaza atummaan uume yoo gara saayinsiitiin hin fadhajee inni saayinsiirraa waan beeku nu gaafa dhume saayinsiirraa doktora moo qorataa hawaati moo inni waa'ee embriyooloojii irratti gahee qabdamoo waa'ee jeenetiksii irratti gahee qabdamoo waa'ee gartee uumama urjiiwwaniiti moo waa'ee qilleensaa dachii fi samii waa'ee gaarranii irratti moo waa'ee bishaan laggeen yaa'u irratti gahee qabda ogummaa qabda moo waa'ee gartee maalii irratti ogummaa qabda obboleessoo waa'ee sanii wal kanan gaafadhu waa bira kanan tuftu waa bira maal wanta akkasii dadhabne irra rabna bakka hin deebine gaafiin lamaan isaa kun gaafii biraa sadaffaa gaafachuu danda'a. Kana amma okay faalluma kana okay kanuma si gaafadhu wangeelaan alatti Yesuus Kiristoos waaqa ta'uu naa mirkaneessi. Wangeelaan alatti Yesuus Kiristoos waaqa ta'uu naa mirkaneessi. Mirkaneessuu nan danda'a fakkeenyaaf biyya Israa'el otoo deemte dhaggeeffadhu. Ragaa Yesuus Kiristoos waaqa kan jedhu qaama Yesuus waaqa jedhee murteessee wangeelaan alatti naa kan. Israa'eloonni arganiiru, ajjeesaniiru, awwaalaniiru. Maarree wangeela ala siin jechaan jira. Qaamaan deemtee cheekii gochuu dandeessa. Qaamaan deemtee. Qaamaan Suudi Arabiyaa dheeyitee Quraanni akka jecha Rabbii ta'e Quraanni akka Nabi Muhammad irratti be biyya Arabaa. Jecha Rabbii ma dhaggeeffadhu. Qoyika jecha Rabbii miti hin jenneen. Qoy jecha Rabbii miti hin jenne dhaggeeffadhu. Qoy ustaazani jecha Rabbii miti hin jenne. Jecha Rabbii miti. Yesuus Kiristoos wangeelaan alatti qaama Yesuus waaqa jedhee waaqessu naa fidi. Gaafiitiin hin deebisnu meelaame ustaas wanta hin jedhin sitti hima. Sansi gaafadhe saan fixin because mata duree kiyyatti nachi deebi'a. Hagguun si hojii haasa'u hagguun kophaa haasa'u gaafiin qabeet. Waan sin jedhe wangeela kee matsaafa gartee 60 na dhaggeeffadhu kaa qoricha. Wangeela 66 alatti Yesuus qaama Yesuus waaqa jedhee qoy. Ustaas akkana miti la gaafii koo ani Quraanni sagalee waaqaa miti hin jenneen. Anan jedhee samiirraa bu'uusaa dhuguma samiirraa akka bu'e. Nuti Quraana achi maalitti goonaa horee bakka hanqama sana mannaanuu goobas gahee hin barbaadu. Gaaffii sadaffaa. Haragaree uruufaa. Ati qaama Yesuus Kiristoos waaqa ta'u wangeelaan alatti qaama isa waaqa jedhee gartee mirkaneessanaa himi. Maal yeroo sin gaaffii na gaafachaa turtan inni koo gaaffii sin hin gaafanne amma yeroo itti gaaffii gaafatudha. One negative with them similar to your question. It's not. I have to ask now. You know, it's my time. I have to ask now. Nante. Lal, amantite based on your Bible. No, why amanta ko mitama? Why amanta kesani itu tangga fatamu? Am dio jasa. Yokan nugat di si borokot ferra.
jechuun I can't do Gaafii tokko that. saduma. Gaafii tokko saduma. Na hojii haasa'uu yoo dandeesse waa'ee dhimma saayinsii irratti gahee keenya ibsuu dandeesse. Hamdiin jallista kaate. Ishi seeraan haasaa isee wajjin haasaa hin jallisiini. Ani seerumaan hin haasaa dhoko waan takka waniin si dinqe ani sitti dheekkamaan jiru bar. Hamdii koo ansi hin jaalladha dhugaa rabbi garuu maal goota beektaati. Hin jallista kun akkanuma jallisee argitee qabdu. Yoo jallaa barbaadu. No. Lakki. Ati gaafii Samirraa yoo bu'ee ani gowwaadha kana isee amanu yoo samirraa bu'ee yoo jettu kitaabni barreeffame akkamitti samirraa bu'a? Akkamitti si amana kana? Ani gaafiin ati na gaafatte tun gaafii jallaadhaa jettee fitti amantee na gaafatteemi? No, ani gaafii sirrii. Ustaad dhaabbadhu nuti takkaatu quraana jechuun qiraa quraana jechuun siif hin galle maal isaati kitaaba gartee kan harkaa qabnu kana quraana jechuun jechi quraana jedhuun dubbii gartee bu'ee lamaa dura waraqaa irratti barreeffame malee waraqaan hin jirtu loohii gaafa gartee Yesuus wangeela barsiisuu jettanis gartee dubbiin ni barsiise santu gartee waan ni ta'e malee waan jedhu wangeelli kee Maatiyos 18 boqonnaa 11 ilmi namaa isa bade olchuuf dhufe jedhe Iyyesuus afoon qabu kana gabbu'ee lafarra samiirra. Kanaafuu Maariyaam Yesuus hin deennemi. Akkanumatti samiirraa bu'ee yeroo jedhamu akkatti bu'ee immoo dubbate. Ilmi namaa isa bade olchuuf dhufee jedhe. Ilmi namaa ustaaz amma gaafiitiin hin deebi'u gaafiin koo gaafiitiin hin deebi'u ustaaz yoo gaafii deebii qabdu ta'e deebii qaba yoo hin qabdan ta'e immoo hin qabnu. Na dhaggeeffadhu Yesuus Kiristoos kan foon qabu kan guddaa kan hittaannate guddaan kun fitsum sawiin kun ilmi namaa waa'ee quraanaa si gaafadhe.